kita salah sudura. Suta, awak suta yang kajian. Suta itu kan. मैं चाक बच्चे दे मुंह फिल्म तो सिस आपरा Juar jecun, ijo ramot, juar jecun, milo ramot, juar jecun, kamo ramot, ajechan matawallo, ajechan kenya, ajechan matadre, ada batu, ajechan wallo, ada batu, ajechan wallaga, ada batu, ajechan wallaga. Ada batu, ajetan matawallo, ada batu, ajetan matawallo, ada batu, ajetan matadre, kasatnao, ada batu, oromo tukan, oromo bikati, oromo tukan, oromo bikati, hiji duar, ijatenya. Juar Mamat, ijatenya, Juar Mamat, ijatenya, Juar Mamat, milagenya, Juar Mamat, isatukun, lutukun, ummata, miliena, shantam, ibduba, kaba, ya abiyi, anaubadu, tanabegi, birrati, imanamin, ya abiyi, obirrati, imanamin, wayane, bukimne, si, guadanne, wayane, bukimne, si, guadanne, siu, kenya janne, okolle male, naftanya ilmana mara, sanjalati, tumpulcitu, Juar Mamat, kawan tupate, eda, agamin, irati, bodamun, lumantane, ya abiyi, obirrati, imanamin, ya abiyi, obirrati, imanamin, ajechan, ummatawallo,
ummata keenya ajjeechaan ummata Wallaggaa dhiiga keenya ajjeechaan ummata dirree saatnaa'oon dhumaa jiru dhiiga keenya yaa biyyi keenya jennee kutanne malee kana beeki guyyaa tokko ummata Oromootiif hin fudhattu yaa biyyi Oromoo miliyoona 50 sirna naftanyaa jalatti niin deebisa jechuun irratti manaamte yaa Oromoo yaa biyyi Oromoo miliyoona 50 yaa Oromoo yaa biyyi obeeggadu nuti keenya jennee si qolqolu jirra nuti keenya yaa biyyi obeeggadu naftanyaan sin baastu yaa biyyi nuti keenya jennee kutanne malee guyyaa tokko Lunges Juwar Mohammed Juwar Mohammed harka Oromoo Juwar Mohammed qaama Oromoo Juwar Mohammed Juwar Mohammed abadan duraan abamna malee innet abamna malee Juwar Mohammed dumantu ile Abiyyi Opidio Obegat Abiyyi Opidio Obegat Juwar Mohammed Oromoo Juwar Mohammed Oromoo Juwar Mohammed Oromoo Juwar Mohammed Oromoo miliyoona 50 Ibtuba Kaba Juwar Mohammed Oromoo miliyoona 50 Ibtuba Kaba Tuka Hintau nuti dumne isa tuita isa tuita yaa biyyi himmanamin yaa biyyi himmanamin yaa odippi himmanamin yaa odippi himmanamin Juwar Mohammed Oromoo tukantau Juwar Mohammed Oromoo tukantau nuti dumne isa tuitan malee Hintau ajjeechaan Wallo ajjeechaan Wallo ajjeechaan teenya ajjeechaan ummata Wallo hatattamaan dhaabbachuu qaba ajjeechaan ummata Wallo haa dhaabbatu ajjeechaan dirree haa dhaabbatu ajjeechaan dirree ummata saatnaa'oon kan godhamu haa dhaabbatu yaa biyyi beekaa osne malee ni rabne sayin yaa biyyi beekaa osne malee ni rabne sayin yaa biyyi keenya hinjeetu jennee suuta jenne malee kana beeki yaa biyyi keenya jennee ati keenya jennee sirra of qusanne malee kana beeki guyyaa tokko lungees nu kasikaayediisi ummanni kun wayyaaneew abuqqise kana beeki yaa biyyi
sirratti manamin naftanya ummat oromoo gomsun garin tau si garin ya biji ijoromo Jawar Mohammed tuttukun oromo miliena santam tukuda ajechan wallo hadabat ajechan wallaga hadabat ajechan dirre hadabat Jawar Mohammed ijatenya Jawar Mohammed ijatenya waridabat oromo waridabat oromo asidama wari oromo asidama ya oromo Jawar Mohammed ijatet ya oromo Jawar Mohammed ijatet Aye, ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dubbitan irratti maaltu sin dhagahame maal? Alla dubbitan wanni na dhagahame. Duuti na dhiyoodha wareegamni na dhiyoodha. Aye. Bokuun tunarraa qaarte riqichatee fi ilmaan Oromootiif Abiyyi Ahmadii fi gara biyya Jawar Mohammed lubbuu dura dabruu qabdi. Abiyyi Ahmad nu gurguruu kennan dhageenyu. Abiyyi Ahmad illee hin dhageenyu. Jawar Mohammed lubbuu tanaan dabarsaa fi akkana lubbuu tanaan dabarsaa. Nuti dhumnee inni haafu. Jawar Mohammed jechuun ulfinamaa Oromoo. Akka. Ulfi Oromiyaat. Bitamee jiranini. Maal ta'e? Sirnaan addunyaatiif bitamee jira. Maal baata? Arama baata. Arra deeggarsa Jawar eda itti haasawa bulansanii fi akkasitti. Inni tuqqaan ta'u ittillee dubbachi ija Oromooti. Ija teenya ija Oromooti. Ija sana baay'aan halkan guyyaa duraan nu godhe sana irraa iftumaan uumanne Jawar Mohammed qabuu qabu. Isaan biyya harkanne isaan ilmaan guddifanne isaan ilmaan barsiifanne. Isaan ittummaa kana isaan ilmaan keenya. Nuti irra wareegamna lubbuun teenya baatu Jawar jiraate. Duraan akkanii amma nu guyyaadha. Inni nu qabu nuti dhumne. Walii amma akkallee barullee. Galgoma fayyada. Asis. Akka sigaa daawwattoota keenya magaalaa Malkaa Raafuu godina Harargee Bahaa Kombolchaa hawaasni aanaa Kombolchaa akkanatti beekunoo duraa duubaan salfiin gaagamoo duraatiin kunoo bakka agartan kana dhumti siigaa waan booda waan mul'atu miti. Hattoota qarreerraa Jawar Mohammed sultaana sireerraa jennaan. Aye. Hattoota qarreerraa Jawar Mohammed sultaana sireerraa jennaan. Hattoonni san hattoota qarreerraa Jawar Mohammed sultaana sireerraa. Oromiyaa sultaana sireerraa Jawar Mohammed sultaana sireerraa. Akkas jennaan laa wallaahi billah. Ummanni hattoota qarreerraa bakka Abiyyi
nuti Jawaar Mohaammed kaayyannaan raas barus yoo Oromoo mirga qabaate akkana ijanu baysanii harkanuu raamuranii ilmaan keenya harka uttuu bahidhanii arreesiin bulchina ganii Jawaar Mohaammed jawan hin sossoosan hin harkan qarreerra jiran qarreerraa gaaran garuu hin harkan sultaana quba qabnaaf gara qabnaaf qoma qabnaaf biyya qabnaaf isaan rafne isaan dammayne Ono warra lama kan dura gamanaatti jiranii yaada xiqqaa guddaa hin hafne. Abshir, Khokao, Mewat, Mobile there. Mewat are a bilbil roba. Achikesati Nugal Chukaba Milili Kibi Haile Selassie Sida Godefi Anole Bukisu Itiyadun Naftanyuma Gagel Suda Sabah Sablami Ethiopia Chuba Kamilili Kingoda Sisin Kamilili Kilab Jesin Namni Haile Selassie Sen Labab Sisin Hinjiru Sena Lafa Jirtu Odesu Disani Sena Durati Madanu Tutukun Ethiopia Jarumiti Galma Anole Sida Galma Motummat Bakka Mililik Jirut Nugarsiisu qaba Kancalan Kootis Achi galche Nugarsiisu qaba Beeta Mangisti Nugabroomsaa turte Madaa teenya tuttukuun Oromoo wallaaluudha Oromoo keeysa keeyseef Oromoo keeysa keeyseef Itoophiyaa tana ija takkaan laaliif malee sirna gabroonfataa daaba itti kaayee Mililik kursiirra kaa'uun hin barbaanne seenaa lafa jirtu dhoysanii Cubbummaadha Ummata Oromootii ol Mililik laf tokko miine Haile Sillaaseen daakuu daa'isisee Mililik lafa qochisiisee Dargiin abraachiisee Oromoo dabamsiisee Wayyaaneen harkaa fi miila naaf seessitee
ilmaan Oromoo kan nu godhaa turan nutti leellisuun Oromoo tuffachuudha. Oppiidiyoon Oromoof hin jaaramne. Oppiidiyoon ergamtuu wayyaaneeti. Nuti bilisummaan Itoophiyaa tana nama tokko miidhuuf hin qabsoofne. Gadaan keenya dhugaa namaa osoo naalin kan nu miidhees osoo tukin wajji buluudha malee abbaa isaanii gabroonfataa deebisee nurra leellisuun nu sodaachisuu miti. Oromoo wallaaluun maal akka taane nu laaluun arraabtaan agarta ajjeechaaf akkamii wanni Jawaar irra dhufte ummata wayyaanee biyya taa'ee kan dhabamsiise qeerroo Oromooti. Oppiidiyoo ergamtuu mootummaa taatee akka mataa ol qabattu Jawaar Mohammadii godhe. Oppiidiyoo ergamtuu wayyaanee ergamtuu wayyaanee isaan ergattee naftanyaan lamadan ergannu lamadan ergitu galmaan olee siidaan olee beeta mangistii keessa ijaaramuu qaba. Hamiili likkuu Sini jirtalan. Nuti Oromoon seenaa lafa jirtu osoo hin haalin Minilikiis nu gabroomsee Dargii fi Haayile Sillaasee wayyaaneen ergattee Oppiidiyoon Oromoo fixaa turte wayyaanee jaarrate galma mootummaa namni har'a isaa mul'ise Jawaar Mohammadii wayyaaneen intalli isheef tolchite Oppiidiyoo Jawaar Mohammadii irra godhe har'a isa ajjeesuuf akkamii isarra godhamte. Ummanni Oromoo ulillee fudhannu Itoophiyaa dullatti sabaa sablammii ajjeesanii abbaa lafaa lafarraa kaasanii Itoophiyaan jaaramtu hin jirtu. Federaalizimiin biitti guddatte itti bultu wal kabajanii wal dandeenyanii afaan fiitiin amantii fiitiin buluudha malee amantii takkaan alaabaa takkaan buluu hin barbaannu. Masaraa mootummaa mililikkaa'uun aanoolee dagachuudha. Calaqqoo dagachuudha. Calaqqoo maal akka taate osoo nu beekuu aanoolee maal akka ta'e mililik faarsuun abiyyirraan eeggamu. Namni ergamaan mootii goonee Jawaar Mohammadiin nuti qeerroon ajaja Jawaar malee abbaa feeten beeynu. Nuti karreen qeerroon wanni qabsooyneef Itoophiyaa dullatti sabaa sablammii dhabamsiiftee Sidaamaa Somaalee kaaftee mootummaa naannoo
sarara bukkifte. Itoophiyaa duratti. Duratti eebisuun. Hin barbaannu. Federaalizimiin. Biitti guddatteetti bultu. Afaanuma isaaniitiin. Guddatan malee. Naftanyaa ol qabanii. Siidaa Minilikiif. Kanaan oolee. Dhugaa lafa jiru. Sodaachisuun. Hin fudhannu. Galma mootummaa. Kan kiiloo afur jiru. Minilik cinaa. Aanoolee ta'uu qaba. Federaalizimii jechuun. Gabroonfataaf gabroomaan. Dhugaa lafa jiru hubatee. Waliin bulla malee. Kabajaan guddoon. Sodaa masakarsiifti. Kanaafuu Abiyyiin. Naftanyaa sodaachuuf. Haile Sillaasee ol qabee. Aanoolee qaatee. Minilik ol qabee. Kalankoo irraanfatee. Nurra leellisuuf. Irraan hin binnu. Itoophiyaa takkitti. Amantii takkaan bultu. Alaabaa takkoon bultu. Afaan tokkoon barattu. Nuti ijaaruuf. Qeeroon hin qabsoofne. Qeeroon Oromoo. Fuulli dura keenyaas. Gadaan nama bulchu malee. Gadatoo namaa kaasuuf. Madaa walii tuttuquuf. Nuti hin qabsoofne. Jawaar Mohammad. Aadaa durattiiti. Namni isa ol baase. Heeroo karaa cuftee. Miila isaa itti laafee. Harreen itti duutee. Achi rabbee malee. Biyya bilisummaan. Isa filtee miti. Qeeroon Oromoo. Inni fi duutee. Abiyyi ol baafte. Ergama Jawaar. Fudhachuudhaan. Dhufaa jechuun. Banaa jechuun. Jawaar irraan. Yoo isa bulte malee. Jawaar kabaju baattu malee. Oromoon kabajne. Jawaar sodaachisaa. Manatti lamatti ergaa. Oromiyaan bulchitu. Oromiyaan bakka buutu. Ummata naannoo sarara buqqisuun. Federaalizimii ijaaruu miti. Biyyoonni guddatan. Kan federaalizimiin bulan. Walqixxummaa sabaa. Sablammiillee. Eeganiiti. Guddatan malee. Sirna naftanyaatiin. Hin guddatan. Tokko gabroomsaa. Kan gabroonfatamaa. Kaanee buluudhaaf. Kan itti qabsoofne. Wayyaanee kaafnee. Dargii dhabamsiifnee. Haile Sillaasee Minilik kaafnee. Har'a deebistee nurra dhaabu. Nuti Itoophiyaa akkasii. Jalatti hin bullu. Itoophiyaan naannoo hin qabne. Akka ilma haadha hin qabneeti. Akka ilma abbaa hin qabneeti.
Oromiyaanis. Sooromooti. Baardaaris. Saamaaraati. Finfinneenis. Sooromooti. Makaleenis. Kanuma Tigreeti. Lafa abbaa keenyaa. Lafa abbaa keenyaa. Irraa dhiibamne. Diinagdeenis. Goota taanne. Barnoota lamne. Amad dhibbaa shantam. Nis gabroomne. Duwaariin tuttuqaan. Lafarraa iffituudha. Yaa Oromoo. Duwaar dura. Nuti dhuma. Bakka har'aa tana. Inni taa'ee boonusan. Mililiksan irratti. Aanoolee geessee. Siidaa calaqqoo dhaabee. Asidaa maatis galchee. Somaalee inni fitees galchee. Akkasi dhugaa lafa jirtuun. Federaalizimii ijaarra. Akkas malee. Hayila Sillaasee Minilik Faarsaa. Alaabaa isaanii ol qabatee. Afaan isaanii dubbatee. Itoophiyaa hin barbaannu. Nuti Itoophiyaa akkasii hin barbaannu. Kan qabsooyneef. Karaa hiineef. Wayyaaneen. Isaan ergachuurra. Bilisa baasuufi. Isaan ergachuurra. Bilisa baasuufi. Raadiyoon. Wayyaaneen jaarrate. Raadiyoo. Wayyaaneen jaarrate. Bilisummaa irraa. Duwaar Mahammadiin fidate. Duwaariin tuqaan. Oromoo tuquudha. Afaan Juwaar tuquun. Saba Juwaar tuquun. Akka nama Juwaar tuqeeti. Obbiyoo dullatti. Oromoo saamsifte. Qabsaa Oromoo hiite. Qabsaa Oromoo laamsheessite. Ibirraanfattee. Masaraa mootummaa gallaan. Galata Keyroo. Galata Juwaar Mahammad. Dagatteeti malee. Minilik hin faarsitu. Juwaarii dubbiin sodaachiftu. Juwaar Mahammad. Qabsoo Oromoo. Dura kaasee. Numasii harke. Dura kaasee. Wayyaanee galche. Wayyaanee kalee kutte. Sirna naftanyaa. Osoo leellisin. Nu biraa kutte. Har'a deebi'ee. Abiyyiin keenya. Deebi'ee naftanyaa baarsuu. Siidaa Minilik garsiisuu. Siidaa Hayila Sillaasee ol kaasuu. Dubbachuudha malee. Oromoo irraa dalachuu miti. Federaalizimii dhugaa. Waan Hayila Sillaaseen balleesseef. Minilik balleesseef. Nama tokko irraa fuudha. Addunyaatiibuun. Fuula duraaf. Itoophiyaa jaaruudha. Waan Hayila Sillaaseen balleesseef.